Yaa jamaa'atal khayri, yaa ummata Habashaa jedhe. Qur'aanni Rabbii nu biratti bu'ee jedhe. Rasuulillee alayhi salaatu wassalaam, inna Allaha la yarfa'u bihadha alqur'aani aqwaaman wa yada'u bihi aakhariin. Kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Qur'aana kanaan Rabbi nama ol fuudha, nama Qur'aana kana jala deemee isa fakkaate. Qur'aanuma kanaan Rabbi gadi buusee osoma inni jiruu dhabamsiisa, nama Qur'aana irraa achi gara galee jedhe. Kana isinuun beektanii, an bakka kanaaf hin deemu. Bakki an deemuufi jecha inni macarrashaa irra ittiin xumuretu na tuqe. Nuti arra Araboonni Qur'aana Rabbii lafa keenyee irraa achi gara gallee Rabbi lafa nu kaa'ee eegee namaa nu godhee jedhe. Isin ummata nabiyyiin isinirraa Araban ta'in, ka Qur'aanni afaan keessan ta'in, madrasaa tahfiidaa Habashaa keessatti meeqaataman arguu jira, isin ta'uun oolu namni Rabbi Qur'aanaan ol fuudhuu deemaa jiru jedhe. Kaayyoon kee jabaadha, of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumuri, har'a karoorsi, kaayyoo si duraa dafii milkeessi. Kuni kalima haqiiqa waaqiciyya tarawnahu bi ummi a'yunikum. Wama argaa jirtan. Laafina ni qabna, faaruudhaaf deemaan jirru. Laakiin alhaqqu yuqaal. Yoo nama sana taane, farda osoo inni gulufuu alangaa dabalaniif waan jettanii mammaaktaniif. Laafina gurguddaa ni qabna. Waan nurraa eegamu guutuu kafalaan jirru. Sanuma barbaaddachuufi jaartii rooban baqattuu maal taate jennaan, sanumaafan odaa manaa labaa jette. Wanni wal yaamnee ulamaa'iin keenya, imaamni keenya kunoo waan kana qopheessanii walitti dhufnee akkam jirra waliin jennee akka jirru walitti maryannaafi. Kaleessaa dheengadda waan irra jirtan alhamdulillah quba qabdan, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Sheeka keenyallee Allah yajziihi jazaa'an hasana. Raahaa biyya sanii isin hundi ni beektan. Nyaata isaa taanaan, jiruu isaa taanaan, bultii, mana taanaan sana hunda dhiisanii amma boongaaraa dhufu jirra. Kaleessa sheekni kiyyas dheengadda natti himatan asitti nurraan hafiin naan jedhanii. Yedduma isaan natti himatanii marhaabaa jedhee deemeen, jarri kunillee achirraa Makkaa natti dawwalanii, nullee sii dhufaa jirraa gaagiroo keeti jedhan. Nama tokko hin beekan. Li'awwali marraa ila al-Habasha fadiilat al-Sheekh jazaahullah khayr. Kanaaf khayrii kana gartee asitti gartee saammannee as dhufanii amma boongaarraa dhufuu jirra, gara nama 200 olii Rabbiin hidaayaa kenneefi jechuu taqriiban. Subii salaannee deemnee dhufnee, isinillee immoo qalbiin asitti hidhaa qabdii Rabbi nu dhaqqabachiise, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanni isaan amma Ummu Ayman irraa dubbatanii ka'an, wanni isaan agartee warra Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ofitti naannessee qabu, warra Bilaalii wajjin azaana qooda qabu, warra Rasuula Rabbii guddise, warra gartee akka malika Habashaa mootummaa addunyaa guutuu keessaa akka mootummaatti, akka shakhsii osoo hin taane, akka mootummaatti Makkaa fi Madiinaan dura Islaamummaa taqabbale biyya keessanii isini. Allahu Akbar. Ni'maan hagana ga'u kun osoo kaanee dhaabannee, nam tokkotu ergamaa Rabbii bira taa'ee, akkuma isinuu beektan ulamaatti waa himuun nama dhibaa. Osoo barakaan yaadachiisuun jiraanne silaa namni waa walitti hin himu. Maaliif kuunnoo guyyaa 13, 14 Tabuukiin dhaqnee akkasi cinqamnee lollee, jara Habashaa nu bira jiru kana maatti gabbaanee lollee jennaan, mee Habashaa kana dhiisaa hamma isaan isin tuqanuttii jedhe. Fa'innahaa ardu sidq. Jecha isaaniiti. Waan jiru wayii keessa jira. Qadriin keenyallee hanqatu isaanitti nu marse, ka isaan guddise, ka isaaniin azzanu, ka isaanii wajjin jiru, ka isaanitti awwala amanee gammachiise, ka ergaa Jibriil samaawaatii irraa Rabbi ergee saahibni kee du'eera janaazaa itti salaati Najjaashitti jedhe. Amrii ajaa'ibaatu jira yoo silaa mana keessa deebitanii waa laaltan. Isii kana immoo osoo kaanee waan silaa barbaachisu goone, latarawunna al-ajab al-ujaab. Waan ajaa'ibaa argitan jechuu ulamaa'ii keenya. Mee jabaadhaa, duraanuu biyyattii keessan kana immoo keessaa biyyoolessa addaa keessaa biyya taarikaa Rabbi isinii godhe. Taarika nama dabree himuun bareeduma osoo ta'uuti, abbaan kiyya taajira jechuun taajira nama godhuu jettanii mammaaktanii sunumti. Ofumaa taajiroomuuf bareeda malee taajirummaa abbaa himuun irbaata namaan ta'u. Kanaaf waan dabre taarika Rabbi nu tolche mee nullee waa biraa itti haa dabalannu. Waan biraa keessa seenee isin gorsuufii miti. Sheeka keenyaaf majaala gadhiifna. Isinis guyyaa 2 3 asitti dadhabaa jirtanii. Keessummaan keenyallee itti nuu fufii jennaan ofiifuu dubbatuu dadhabee nu hunda imimmaan nurraa buusee ka'ee jechuu. Amma himanii jiran. Ani gartee fadlii wayii qabaadhee isinitti hin dhufne, fadlii isin qabdanuuf Rabbi na fidee jedhee ka'eemi. Waan isinii kenne Rabbiin nuun kenninee jedhe. Nama wayiiti amma bakka dhaqnetti waan irraa fahame, namni haasaa namaa irraa waa fahama. Bakka kafaa kana ni beektan rakkoo isaan qaban. Mashaayikonni keenya illee amaanaa warra kafaa kana nurra kaa'aniiru, gadi qabee isinitti himadha, ulamaa'ee kiyya, obboleeyyan kiyya. Doktor Jeelaan maal jedhan? Yoo Rabbi nu gara Shawaa kanaa fi gara Gujii Booranaa kana Rabbi nu gaafate, isinillee yaa warra Jimmaa kafaaf Rabbi isin gaafataa quba qabaadhaa naan jedhaniiru. Anis isiniin gaheera gadi qabee. Jaratu waa haasa'anii kaanaani, yaa jaranaa je'e sheeyni kun, dhugaadha du'aa tan qabdanu, nama islaame kanaafis ustaaza barsiisun qabdanu, ofiifuu akka jirtan jirtanii, garuu akka nu caaltan beektuu jedheen. Haa, akkamitti isin caallaa jedheen sheekichi imaamni. Yaa akhii je'een, hayaata Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam yoo fudhanne, waggaa 23 isaan diinii barsiisan keessatti waggaan irra guddaa 10f 15 olii cinqiif beela moo quufaa jedhee gaafate. Cinqiif beelaa dhagaa garaa irratti hidhachuudha je'een. Rabbi dhabee kennuufii jedheen. Hin dhabnee jennaan, maaliif dhowwateree jennaan, hin beeynuu je'an. Qabeenyatu fitnaadha, kanaaf dhowwatee je'een. Fakkeenya irratti isinii dabalu je'een. Banii Israa'iil wanni irra guddaan qabxiin lamaa sadiillee ta'u keessaa tokko, wanni salphina guddaa isaanitti ta'e qabeenya isaan qabaniif aangoo Rabbitti kenneef, hattaa nabiyyummaan illee quufanii of wallaalanii badanii je'een. Kanaaf Rabbiin Rasuula isaa, sahaabota isaa yeroo cinqii kana keessa akki ta'abanii da'awaaf diiniitti jabaatan, yeroo quufaatiin da'awaa waan khaddamantu hin jiruu jee. Male Rabbi isaanii dhabee isaan quubsuu dadhabeetii miti, nuyi arra waa qaburra isinii birrii 100 tokkittii keessan fi sabiilillah achi kennitantu Rabbi biratti caalaa jee. Waddaliilu alaa dhaalika jee, sabaqat dirhamun mi'ata alfi dirham jee. Hadiisa jeen, anaa miti. 100,000 utuu tokko asii kennu, 100 tokkitti asii namni kennu maaliif nama 100,000 kennu caalee jennaan, abbaan 100,000 waan danuu hambifate. Inni 100 tokkittii qabu Rabbi wabichaa hambifateet, taraktu lahumullah wa rasuulahu hin jenne Abubakar. Isii kanaaf caalee jeen. Haqiiqaan rakkoo kana keessa teenyee waan jajjabduu hojjechuun taarika jajjabaa barreessa. Isiinuu immoo jedhe, nu amma isin hawwinaayyuu jedhe. Nu isin hawwinaa jedhe. Maaliif jennaan, asuma achi baatanii ganda 2 3 achi tarkaanfattanii namaa shahaadaa qabdan jedhe. Anarra yoo ruuhiin na keessaa baate nama shahaadaa qabuuf hin qabu jedhe. Allahu akbar. Qabeenya isin bira taa'u kanan beeyne mallee jedhe isin. Arra yoo gartee abbaan qabeenyaa olaanaa Su'uudii keessaa arra nama tokkoof shahaadaa qabuu qaba jedhe, inuma du'a malee hin argatuu jedhe. Fadlii nam tokko shahaadaa qabu isinuu ni beektanii jedhe. Isinummaan laafaaf rakkataa miskiina ofiin jettan kun immoo achuma tarkaanfattanii nama 10 shahaadaa qabdanii as deebitu jedhe. Jira moo hin jiru jedhe. Jiraa jenneen. Yeroo keessanii jedhe. Ajaa'iba bara dubbiin kun. Yoo as garagalchanis mastaawotii, yoo as garagalchanis waan biraati. Hamma isaan agartee baga rakkanne dhiisi gaa baqqaa jedhan tokko jechuudha. Wanni ajaa'iba. Kanaaf isinitti hin dheeressu, waadanuu wal jala jira. Sheekotiin keenya wal jalaa baasanii nutti himaa jiru. وجزاكم الله عنا كل خير وكتب الله كلمة الشيخ في ميزان حسناته ورفع الله قدرهم، وأبو أيوب معنا أيضا خادم الحرم، فلله الحمد وجزاه الله عنا كل خير، وهو الذي أخذ أخانا وشيخنا أبا عبد الله مدير قناة المجد للقرآن الكريم، فجزاه الله عنا كل خير، ويفاجئنا دائما وأبدا بكثير من المشايخ وسيفاجئنا. والآن جمة. ما رحبتهم بذبيحة ولا أسكنتهم بخمس نجوم، لأنهم لا يحتاجون إلى ذلك وما فقدوا هذا في بلدهم. هناك ما طلبوه، فأسأل الله العلي القدير أن يكتب لهم هذا الخير الذي طلبوه وسعوا لأجله بإذن الله جل جلاله، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم ممن سمع القول فاتبعه وكان من الفائزين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.